Yesus gooftaadha. Mee warri macaafa qabdanii waa'ee sagalee Waaqayyoon isinitti hima. Sagaleen Waaqayyoo maali isa jedhuu fi dubbiin Waaqayyoodha jedha afaan Oromiffaa keenya. Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 12 kaastanii dubbistu. Ani 11 kaasetan dubbisa. Yesus gooftaadha. Mee duraan akkasina na duukaa jedhame dubbiin Waaqayyoodha jedha. Imma baasa jedha. Anaaf hojjeta jedha. Yesus gooftaadha. Amen. Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 12. 11 kaase mee dubbisi. Kanaafis namni tokkollee akka warra sanaa abboomamuu diduudhaan kufee akka nafnetti kottaa iddoo boqonnaa sanatti galuudhaaf hin dhamaana. Dubbiin Waaqayyoo jiraataadha. Humna hojjetus of keessaa qaba. Billaa gar lamaan qarame caalaa qara qaba. Inni lubbuu fi hafuura buusaa fi dhuka gargariin baasa. Yaadaaf akeeka gara namaas qoree faraduudhaaf hin danda'a. Amen. Ilaala afaan Amaariffa akka jedhu የእግዚአብሔር ቃል ይላል ሕያው ነውና የሚሰራም ሁለት አፍ ካለው ሰይፍ ሁሉ ይልቅ የተሳለ ነው ይላል። ዱብቢን Waaqayyoodha jedha. Billaa gara lamaan qarame caalaa qara qaba jedha. Dubbiin Waaqayyoodha inni nuyi jennuu fi dubbiin namaa jira. Dubbiin Waaqayyoo jira, dubbiin namaa jira, dubbiin seexanaa jira. Yookiin immoo sagaleen seexanaa jira. Waan seexanni odeessu jechi namaas jira. Hin dandeessu, hin dabartu, hin bal'atu. Sechi naman taatu warroonni jedhan akkasii kuni jechoota kan namaaf kan seexanaa walitti daamaniiti. Dubbiin inni ani jedhu immoo inni galgala kana dubbii isa kan Waaqayyooti. Dubbiin inni kan Waaqayyoo immoo jedhe billaa gara lamaan qarame caalaa qara qaba jedhe. Yesus gooftaadha. Mee dubbiin Waaqayyoo jedha. Dabalati dubbiin Waaqayyoo jedha. Anaaf hojjeta jedha. Kanaafuu jedhame yeroon dhaga'edha. Akka Waaqayyo dubbatetti hin dhaga'edha. Amen. Amma waan ani isinitti himu warri miidiyaadhaan dhageessanis warri yuutuubiidhaan dhageessanis warri as jirtanis dubbii namaa fi dubbii isa kan Waaqayyo adda baafne dubbii isa kan seexanaa adda baafneetu ilaalla. Inni kan namaa demoralize nama godha, gadi nama cabsa, amilee gadi nama buusa. Inni kan seexanaa immoo beetus dubbii namaatti fayyadame nama laamshes. Dubbiin inni kan Waaqayyoo garuu lafa nami kufee nama kaasa. Waan hin jirre jiraachisa. Jedhame dubbiin inni kan Waaqayyoo jedha. Waan hin jirre jiraachisa jedha. Balbala cufamaa bana jedha. Amen. Yesus gooftaadha. Macaafa qulqulluu kana keessa jecha namaa, jecha seexanaa, jecha afaan Waaqayyoo keessaa ba'ee jecha beektotaa qaba kun. ይሄ መጽሐፍ የሰይጣን ቃል በውስጡ አለ ተጽፎበት፣ የእግዚአብሔር ቃል በውስጡ አለ ተጽፎበት፣ የሰው ቃል በውስጡ አለ ተጽፎበት። አኒሳ ከነማሲ ስንትኒሙ ኢሳ ከን ሰይጣናሲ ስንትኒሙ ኢሳ ካዋቀዮ ገልገለ ከነኒ ስንትማ እንሞ ጩፋ ዱረ ከሰንቲ ባናን ጀዲያን ሜኢያቲ እነን ዋቀዮ ራዳገወዳ dubbiin ani Waaqayyoorraa dhaga'edha. Har'a balbalanatti banedha. Amen. Amen. Ila ማል ጀደ ሰይጣን መጽሐፍ ሲናገር ከሰለሞን የሚበልጥ በዚህ አለ አለ መጽሐፍ። እኒ ሰለሞን ይረጫሉ አስጅራጀት ማሊ በከጀደ ቤቱ ሰለሞኒ ኦጌስ ኢየሱስ ኦጌሳ ሚቲ ኦጉማዳ ማለ
ሰለሞን ጠቢብ ነው ጥበበኛ ነው ከሰለሞን የሚበልጥ በዚህ አለ ምን ሰለሞን ይጀደላላ ሰለሞን ፍርዲ ደበ ፍርዲ ጀለተ ዱቢ ኦጉማዳን አደባሳ ኦጌሳ ዋን ታይፍ ዮ ዋስ ጀላ በደ ነሚሲ ፈልሜ ኢትጌፈታ ዱቢ ኦጉማዳን ይላለ ኩኒ ካንኬቲ ኩኒ ካንኬሚት የደ ዱበት ኢየሱስ ሞ ኦጌሳ ሚት መታ መሳቱ ኦጉማን ከናፍ ሰለሞን ይንጫላ ኢኒ አኒ ጀዱ ኩኒ ዋይ ሰገሌ ሰከዋቅ አዮ ኢሳ ቢላገር ለማን ቀረመ ጫላ ቀረቀቡን ስንቲማ ኢላላ ገና ደጋ ጥሩት ስሪትና ደጋ አማ የሮና ደራ ደገሰኒ አካ ፈላስፋቲና ደገይና አማ የሮና ደራ ደገሰኒ አካ ቴዎሎጂያን ሲቲና ደገይና አካ ዱቢ መጻፈ ከናት ኢንስ ዋቀዮ ራገረ ከሰዱፉ ገልገለ ከነ አጁድ ኤበሪሲስ አሜን እንጀሉ ሰቢውን ጀዳሜ ዋቀዮ ጀዳ ሰገሌ ሳይርጌ ጀዳ አጁድ ኤበሪሲስ ሄዳ ሜተ ሰሎንቄ ሰጀልቀባ በቆና ቶክ ዋና ጀዱ ከነ ነደጋ ስሪት አንደኛ ተሰሎንቄ ምዕራፍ 1 እንዲህ ብሎ ያወራል ምዕራፍ 2 ቁጥር 13 ጀዱብስ ለኮፍስ ተሰሎንቄ ሰልቀባ በቆና ቶክ ለማ ለኮፍስ ኩደሰዲ ዱቢ ዋቀዮ ኢንኑ ይለለምኑ የሮ አርገተን አከ ዱቢ ነማት ኦቱን ታይን አከ ዱቢ ዋቀዮቲ ፍረተኒቱ አበዶች በት ዱቢ ዋቀዮ ኑ ይስልት ለለምኑ ከን እሺ የሮ አርገተን አከ ዱቢ ነማት ኦቱን ታይን አከ ዱቢ ዋቀዮቲ ፍረተኒቱ አሜን ኢላላ አከ ዱቢ ነማ ጅር ኢኒ ነምኒ ሃሰው ጅር ነምኒ ኦጌስ ኢኒ ሃሰው ጅር ነምኒ ኦጌስ ኦጉማ ሲቲም ነምኒ ኦጌስ ቤኩም ሰብየ ለፋ ሲቲም ኢኒ አኒ ወከዋቀዮ ዱበዱ ገሩ ዮዱ ተጅርተ ተለፋሲካስ አሜን አከ ዱቢ ነማ ቱቱን ታነጀን አከ ዱቤኙት ጀድ አከ ዱቢ ዋቀዮት ከናፍዩ አማ የሮ ነምኒ ዋቀዮ ዱፌ ድንገቱ መስቲቡኤ አከስታይ ዮሲን ጀደ ነመሰነ ምን ካንሲን ጀድ ዱቢ ዋቀዮቱ ገረከ ዱፋ ኢኒ ከነማ ለፋ ነመንካስ ኢኒ ከዋቀዮ ገሩ ደንቀራ ነመዱረቲ ጫጫብሴ ውሬስ ጀዳሜ ኢኒ ከዋቀዮ ጀዳ ለፋ ነመካሰ ሄዳ ጅሬኛ ነማ ኢጃራ ሄዳ አሜን አሜን ከናፊ ጋፈ ደገሰን ናነጋ አመነሚ አከሲቲ ያዱ ራጂ ይሳክቱነ ትዱበቴ ራጂን ይሳክ ጀቸ ሰከነማ ከመታ ሳቲ ቀብ ራጂ ሳከስ ኢነመ ደርባ ጅሩ ገሩ ኪያሚት አኒ ደንዴለ ፋሲንካሱ ሰገሌ ነረዱበት ገሩ ደንቃሲ ዱራ ዲቴ ገለገልች ካን ኮሚቲካ አኒ አመነ ማንዱበት አመነ ማያድ ኢኒ አኒ ዱበት ገሩ ካን ኮሚቲ ኢኒ ነሚ ዋቀዮ ስለተ ዱበት ገሩ ካን ሳሚት ዱቢኒስ እንደገሰን ጀደ አከ ከነማቱቱን ታን አከ ዱቢ ዋቀዮ ዱበቻ ጅሩት ነመራ ደጋ ጅርቱ ሚቴድ አከ ዋቀዮ ዱበቻ ጅሩት ደገሰን ከናፍዩ ፈከኛፊ ጀቹ ተኮ ዱበተን ለመታኒ ኢየሱስ ሙጫን ዱርባ ነምቸ ጀላ ጋፈዱቱ ደቀ ኢቲ ኦልገሌ አከሲት እንጀ ካይ አቢታለ ፈጪስቱ ካይ hindubbate hinkaase guyyaa biraa Phexros jabareen isa ga'e
akkuma gaaficha isa Yesuus biratti arge sanatu dhaqeetu inni siixate hirrafte malee duune atis kaayedee kaase. Phexros jecha namaadhaan kaase miti jecha isa gaaficha Yesuus dubbateen kaase. Har'a sarka keessan mirgaa ol qabaa isin irrattan dubbadhaa jireenyi keessan galgala kana waan haaraa fudhatee ba'a. Jedhame waan haaraa fudhadheen baa'edha. Sagaleen galgala kana dhaga'uedha. Lafaana kaaseedha. Mana koo ijaareedha. Jireenya koo ijaareedha. Ameen. Ameen. Ibroota boqonnaa 4:12 irra deebiin. Sirriitti na dhagaa gala. Dubbiin Waaqayyoo jiraataadha. Okay. Humna hojjetus of keessaa qaba. Billaa gar lamaan qarame caalaa qara qaba. Amen. Dubbiin Waaqayyoo maalidha? Jiraataadha. Mee nafaana jedhame dubbiin Waaqayyoo jiraataadha. Dubbiin Waaqayyoo jiraataadha. Ilaalaga. Jiraataadha inni nuyi jennu inni nuyi amman dubbiin Waaqayyoo jiraataadha inni nuyi jennu kaleessas har'as boris yeroo kan ittiin dulloomne expired date kan hin qabne waan hin banne waan hin duune waan hin dulloomne erga kaleessa du'aa lafaa kaase har'as du'aa jireenya kee kaasuu danda'a. Erga kaleessa balbala cufaa namatti bane har'as mana keetti balbala banuu danda'a. Erga kaleessa qabeenya booji'ame deebise har'as kee deebisuu hin danda'a. Jiraataadha jechuun oduu miti. Jiraataadha jechuun lallaba miti. Jiraataadha jechuun oduu durii miti. Kaleessa fayyise waaqa dulloomaa waaqessina miti nuyi. Waaqa yeroon itti darbe bar tokko namichi tokko ka'ee akkas jedhee darbee miti inni kan keenya bar tokko sa ka'ee hafe miti har'as jira. Har'as hin hojjeta. Har'as jireenya namaa hin ijaara. Har'as mana namaa hin ijaara. Har'as dhukkubatti nama hin hiika. Har'as danqaa nama duraa hin caccabsa. Har'as aduu haaraa hin baasa. Jedhame aduun haaraa naaf hin baa'edha. Jedha maqaa Yesuusiin jedha. Har'aa jalqabee jedha. Dubbiin Waaqayyoodha jedha. Yeroo gara koo dhufu jedha. Waan haaraa hojjetaedha. Amen. Amen. Fede mee wan bareena fiditi. Ilaalaga. Wan barii tokko dabali mee. As galagashee. Thank you. Ilaalaga. Dubbiin Waaqayyoodha. Fakkeenyi jira mana Waaqayyoo. Tamaarii kee jedhaa beektai? Dhageessittai? Abshaala hin jiru itti daftee. Ilaalaga dubbiin Waaqayyoodha. Dubbiin Waaqayyoo isinitti agarsiisuu fedheen. Waan danqaasitti ta'e si duraan kaasaa yeroo heddu asii dubbataa namni kottutame yeroo nasi isheedhaan dubbiin Waaqayyoodha waan danqaasitti ta'e si duraa kaasa yeroo jedhu atachi hojii hojjedhu kaasta Waaqayyo waan danqaasitti ta'e si duraa kaasa asii dhagaa irti mini Waaqayyo mochi maal gochaa jira maal gochaa jira sabanan kaasaa jira mini waan danqaasitti ta'e saafe si duraa kaaseera kaasichi asii maal jechaa jirti Amen. dhagaa irti mini Amen jechaa jirti mini Waaqayyo mochi maal gochaa jira Kaasaa jira. har'a galgala kana ishee duraa inni ka'e mana kee duraas ka'ee si eegan jedhan Amen. Akka kee ol kaasiyaa akka ishee duraa ka'e Amen. har'a galgala kana akka kana dhiitee si duraa kaaseera Amen. Atasii dhageessa Waaqayyo qeekee waan cufuuf jedhe si duraa goolee kaasa. Amen. Hallelujah. Waan fayyaa kee qabe Amen. waan mana kee qabe atasii dhageessa Waaqayyo achi si jalaa kaasa. Amen.
በጌታ በኢየሱስ ስም ጀዳሜ ዋን በነማትን ገለና waan banamaatiin gala dubbi waaqayyo jechuun asina dhageessa asin balbala sitti bana achi banamee si eega kai asbay na dhagaa jiraamin asi balbala sitti bana achi utuun hin deebiin banamee sa eega hin filatamta hin barbaadamta in iyyafatamta ati VIP daati deebii ta'i jedha ani asin dhagaa'edha waan ana si dhaga'edha qeeqootu hojjetamee na eegedha amen amen ilaala gaa dubbii waaqayyoon isinitti hima atumti duwwaaneedha ajajaan dhibbaa sun thank you maal jette amen jette Amen. na duraa ka'eera Nadurakera. haleluuyaa waatu mandaraa hojjetamaa jiran jedheen waaqayyo du'a qe'ee keera dabarsaa jiran jedheen ala akkasii ilaala ati duwwaan jedheen mucaa kootu dhukkubsate yaa barsiisaa naa fayyisi maaloo ennaani maal gootaa maajorsitaa mucaan kee maal taate jedhan duuteetti jedhan achi booddee maal jedha beektu ajajaa dhibbaa waan ta'eef wattaadara ta'uun gaariidha beektaati ajajaa dhibbaa waan ta'eef warra isaa gadi jiran deemi yoonni jedhen deem kottu yoonni jedhen dhufu inni immoo isaan olii alaqaan jira waan ta'eef gaafa alaqaa isaa ol waamuun dhaqaa gaafa ni bu'ee dhumbu'a akka sedhe Yesuusin asuma dhaabadhu sagalee kee duwwaa maal godheedhe harka isaa ol kaasee namni kana manu sagalee tokko nan dhagaa'edhaame inna nasii dhaga'edha mana kootu hojii hojjetedha mana koorraa jedha jireenya koorraa jedha danqaa kaasaedha amen amen asuma dhaabadhuuti jedhe sagalee kee duwwaa ergeedhe dhaquu sin barbaachisu gadi bu'uu sin barbaachisu fayyi ati jetteennan mucaansaa akka naannoo Harar jirti joo inna sii dubbata Hararitti waaqayyo waan haaraa hojjete Sudaanis kottuam Ameerikaadhaas kottuam waan xaxamaa dhiistee ni dhufte yeroo tasii baatu tuqeen galini hiikkatee si eega jedhame hiikkatee na eegaedha jijjiiramee na eegaedha bahee na eegaedha har'aa jalqabee jedha sagaleen waaqayyoodha jedha mana kootu hojii hojjetedha amen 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 ilaame waaqayyo akkasii dha ani fi jette Asteer ani fi xomboreewwan koo guyyaa sadii soomaaf sagada gallaa jette ilaala dhagaa guyyaa sadii soomaaf sagada galla isin waaqayyoon nuuf kadhadhaa jette guutummaa biyyaatti soomaaf sagadi labsan akka waaqayyo faaratu akka simboonarra kaa'utti jette na dhagaaga Asteeri akka warra kaaniin diban hin filanne jechuun warri kaan dibatanii filatanii maal jedhani silumayyuu qabeenya qabu isheen intala hiyyeessaati waa'uu qabdu nama waardiyyaatu guddise gaafa waaqayyoon kadhattu waaqayyo meekaappii hojjete meekaappii jechuun beektume isa dubartoonni dibatan beektume hin hojjete hin sirreesse bareedduu meeqa kumaatamni darbaniiru ija mootichaan harkifne maaliif gaaddidduun qaban jarri waaqayyo dursee isaan duukaa ol hin galle qullaama isaanii qofaama isaanii ol galan jarri gaafa Asteer ol galuuf jettu dursee meekaappiidhaan ol gale mootichi gaafa zorre dheergu bagaggi jedhe hinne
Maaltu naasise gaafa jettani የእግዚአብሔር ሞገስ ayyaanatu irra dhufe har'as isiniin kadhadhaanis waan orma naasisutu isin irra buufata sagalee dhaka akka jedhani ittan ol gala yeroo isheen jettu jechuudha isa lammataa jechuudha jalqaban filatamteetti waan ta'eef ittan ol gala yeroo jettu hin naasiste gaafa naasistu yaa Asteer jedheen waan biraa miti jedheen walakkaan aangoo koyyuu kan keetiin aangoo hiree jalqabe gaafa waaqayyo namaa wajjin ta'u hin ta'u waan jedhametu ta'ee ofiisaa harka isinii laata gaafa waaqayyo sagalee isinitti dubbatu waan namaan hin danda'amnetu ofiin danda'ama nama amma waan an jedhu kun isa macaafaati namni akka kanaa immoo sirriitti na dhagaa Phexros fa beekumsa qabu dandeettii qabu itti guddatanii keessatti guddatanii alkan guutuu dhamaa hojjechaa bulan hin danda'an maanni sattiin qurxummii qaban kiyyoo isaanii cuunfaatu jiranii Iyyesuus itti dhaqeetu mee markaba keenaa ergisi achinaa butee hin buteef kiyyoo kee immoo asirraan darbadhu yaa barsiisaa jedhe ilaalaa isa kan namaa alkan guutuu dhamaa bullee alkan guutuu waa hunjiru qabuudhaaf hin dandeenye namni tokko akka raajii isaatu natti maa jira jedhee namni dhageenye tokko dubbii waaqayyo namni dhagaa jiru tokko akka nama dubbadhu irratti ta'a ittaane amen sababiin isaa maaliifi ilaala alkan guutuu asiinis achiis beekumsa isaaniitti fixanii humna isaaniitti fixanii dandeettii isaaniitti fixanii dadhaban akkas jedhe asirraan darbadhaa jennaan dhabneerraa jedhe garuu sababii dubbii keetiif maaltu natti argameen callise beektuu gidduutti maal yaade beektuu asirraan darbadhaa yeroo inni jedhee qubatti qabutu qurxummiin lafa jirtuu yaatee dhufte utuu kiyyoon hin darbatamin isatu revealed na godheen ergi marabiin darbatame booddee dhufan miti gaafuma Iyyesuus marka kiyyoo kee asirraan darbadhu gaafa jedhu lafa dhokatteetu juba keessaa yaatee lafa Iyyesuus jedhetti dhufte አይደለም እንዴ ከዛ በኋላ ያደተኒ ጴጥሮስ ፈጋፈ ደርበተኒ ቁርጡሚ መረቲ ደርበተን ማለ ብቻ አይረትምቲ ሰገልቺ ሰሳቤ ወልቲ ቀበል አሜን ሃሌሉያ አሜን ዋና ዱበዱ መነ ነመቶኮ ጅሬኛ ነመቶኮ ሰሳቤ ወልቲ ቀበ ጀዳሜ ዱቢን ዋቀዮን ዳከው ኩን ጀዳሜ jireenya koo jedha sassaabee jedha akka dubbii isaatti walitti qaba jedha amen amen akkasitti yaadeen beeku kanaafan callisee xinnootti yaade beektu እንደዚህ አስቤ አላውቅም ኢየሱስ gaafa afaan isaa qatee baasu dubbii isaa dubbii nama waan hin taaneef inu uume walitti qabe lafa shennoo kattee jirtu walitti yaase isa sanal kan guutuutti dadhaban har'asiinan jedha waan bara dheeraatti dadhabde sagalee ani dubbadhutti aanedhatti harkaa qabdan jedhan isa yeroo dheeraa dadhabde walitti qabda isa yeroo dheeraa taaggaltee dadhabdetu wal kibasii galee si eega mee jedha isan yeroo dheeraatti dadhabeedha galgala kana jedha wal qixxaateen isa argaedha mee dubbiin waaqayyo jedha waan jiraataa hojjetaedha waan argamu hojjetaedha haleluuyaa yesus kristos waan itti dadhabde waan humni kee dadhabe waan beekumsi kee dadhabe waan firri dadhabe
dhugaa waaqayyoo isa jiraataa utuu miilli kee asiin bahin tuujjuba lafatti dhokatanii sassaabamanii iddoo tokkotti walitti dhufu. Oba Yesuusim jedhame wantan dhamee dadhabee dhaame. Indoom akkas jedha galgala kanaa kaasee neetwoorkiin haaraa isin irratti banama. Neetwoorkiin haaraa isin irratti banama. Iyyafatama alaaf keessaa barbaadama. በጌታ በየ እድለኞች ናቸው። አሜን። እግዚአብሔር የእውነት ማለት ነው ዱጋማ ኢየሱስን እንጀ አሜን። ዋን ዋቀዮ ኢስኒፍ ቆጴሴው ጀቻጅሩ አይሲ የሰማችሁትን ቃል ሂዳችሁ በአካል ታያላችሁ። አሜን። ታያላችሁ። አሜን። ታያላችሁ። ኢላላጋ አመስና መከከና ደገይፈን ወጋዲግ ደሚ ቶኮ Raa'eliif waggaa 7 garbummaa oolaatiks liyaaf waggaa 7 indaganaa oolaadhaaf waggaa 7 waggaa 21 eege waggaa 21 mana laabaanitti dafqi hindafqi akkasitti jedhe laabaan burreen aadaa Israa'elitti nalatti waan ta'eef qabeenyati mana koodhaa fudhattee baatu hoolaa burree mana kootti dhalatan kan keetaati jedheen hin danda'amu. Burreen dhaltu hin danda'amu kan namaadha kun. Ilaalaa dubbii waaqayyoon isinitti hima. Waaqayyo alkan sagalee dhaminim alkan abjuudhaan naqee Yaaqoobitti ulee murmuriiti jedhe. Ulee shimilmilee rigaa isaa ulumaa irraa hojjetan beektu. Rigaa hojjetee jechuudhaaf yeroo hoolonni bishaan dheebotanii dhuguu dhufan jedhe gaandaa isaanii keessa kaayyeen. akkana maatti erregisaan hojjetamu nufa innuf dubbii waaqayyo waan ta'eef garuu mukicha hojjete bishaanicha keessa kaa'e hoolonni dhufanii yeroo argani buburreen wanti baay'ee nama ajaa'ibu kan dhufee bishaanichatti gad jedhe hundi nu burree dale akkamitti dubbii waaqayyooti mee jedha dubbiin waaqayyo jedha mana koof hojjete jedha garbummaatti addana baaseedha jireenya mana laabaan isin biraan bisa har'a dubbii waaqayyo qottoo ergifate utuu mukatti muruu qottoon bishaan keessa bu'a qottoon gaafa bishaan keessa bu'u maaloo yaa nama waaqayyo jedhe innuu qottoo ergisaati maallaa wayyaa jennaan muka cabseetti laate dhaqiitii karaa qottoon bu'ee lafa buusee eersaa jedhe miti joo waaqayyotu jedhe malee errega kamiin iyyuu mukti sibiila harkisu akka dubbii waaqayyootti garuu hin harkisa hin harkisu muka cabsee irra buuse qottoon ol dhufe dhaqii hiixadhuu fudhadhu har'as akka dubbii waaqayyootti sitti hima jedhame harka kee akkas hiixadhu waan dhabde dhaqii hiixadhuu fudhadhu darbatee irra buuse dhaqiitii hiixadhuu fudhadhu waan barbaaddee iyyafattee dadhabde dhaqii hiixadhuu fudhadhu hiixadhuu fudhadhu hiixadhuu fudhadhu soft ነው አይደለም እንጨት ነው አይደለም ሙክቻቱ ሳርክሰ ቢት ቆቶዋን ማል ተርክሰ ሰገሌ ተርክሰ ሙከ ተርክሰ ጀራነ ሙኪን አርክሱ ኤረጋ ከሚን ዩ ሙክቲ ኤረጋ ከሚን ሶፍቲን ኩ ዋውን አርክሱ ኢነን ዱበደ ገሩ ዋን ያፈተ ደብ አርክስተ ለተ ፉዳታ kanaaf dubbii amma dhageessan akka dubbii namaatti hin dhaga'in akka dubbii waaqayyootti dhaga'a waan amma isin hiixattanii fudhattan galgala kana isin argata Yesus hunduma keessaniif garuu hin kadhata dhugaa waaqayyoo waaqa isa jiraataa isa argu dhaga'u kanaan isiniin jedha har'aa kaastanii
namni isin keessa dubbii arraa kana hojii wal bira darbu hin jiraatu. Hundumti keessan sagalee kana hojii walitti baatan yaaftu. Jedha Waaqayyo wajjin walitti baheen maa fayyada? Ameen. Ameen. Amma gaa akka nama maraateetti kadhanna hin dubbanna yeroon isiniin jedhu sagalee tokkitti ani dhaga'u mana koo jireenya koo bara koo fayyisee hambisa. Ameen. Mee jedha sagaleen ani dhaga'u jedha mana koo jireenya koo hiikee hambisa jedha. Ameen. Ameen. Waan isin amma dhageessan sagaleedha asitti. Addunyaan Waaqayyo bakka dhimmichi jirutti qaamatti sageddere hojjeta. Gara waan argamutti jijjiiree isin agarsiisa. Du'aatti hin galtanasi. Jiraatti galtu. Salphinatti hin galtanasi. Kabajatti galtu. Asi gaddatti hin galtani. Gammachuutti galtu. Qabaatti hin galtani. Hiikamtanii baatu. Mee jedhaa hiikameen baay'eedha. Ameen.